nagaan Waaqayyoo hunduma keessaniif haa ta'u. Saba Waaqayyoo akkam jirtu nagaa keessanii. Ani nagaa kooti Waaqayyoon haa galatu. Ani maqaan koo Gaattamaam Faaris Abduun jedhama. Akkuma maqaa koorraa hubattanii yeroo dhaloota koorraa kaatee yeroo muraasaa fi ani amantaa kiristaanaa keessa hin turre. Balaaleffata amantaa kanaati. Nama amantaa kiristaanaa baay'ee balaaleffatuu fi irratti hojjechaa turedha. Gara biyya Sudaanii keessattan guddadhee biyya sanatti akkaataa itti kiristaan boozi'an, akkaataa itti qabeenya kiristaanaa balleessanii fi tokkummaa kiristaanaa diigan baradheera. Xonqaa ta'ee hojjedheera jechuudha. Jinni 16 wajjiniin hojii gurguddaa nama hojjechaa turedha. Kitaaba Abu Maashiraq Al-Falaq jedhamu tokko baradheen ture. Kitaabni kun waa'ee seexanaa nama barsiisa. Seexanni gosoota baay'eetu jira jette kitaabattiin kun. Gosoota baay'ee keessaanii gosa lama kanaan baradhe. Isheen baradhe kun Ibiliisaaf jinni jedhamtee bakka lamatti qoodamti. Ibiliisa kan jedhamtu kun ija fooniitti kan hin mul'anne, qilleensa keessa deemuudhaan kan nama miitu jenneetu kan baranne. Jinni jechuun garuu jinni kan jedhamu achirratti kitaaba koo kanarratti ijuma fooniitiin argamuu kan danda'u jedhee kan baradhe. Akkuma baradhee raawwadheen kitaaba koo kitaaba Abu Maashiraq Al-Falaq jedhamu kanarratti dhuftee jinni naa mul'atte yookaan seexanni dhuftee naa mul'atte seexana 16 turte. 16 ishee kanaan waa baay'ee hojjechaa ture egaa. Mee seexannoo hafuuraa atamitti seexanni fooniin argamaa jechuu dandeessu isa kanatiin ibsuun barbaada. Kitaabni kun afaan Arabiffaatiin kan isheen barreeffamtee jirtu waraqatumadha. Waraqatuma kana banee yeroon dubbisu waraqatumti ani dubbisaa jiru kun akka iskiriiniitti naaf jijjiirama jechuudha. Akkuma nama kompiitara isaa banee ilaalu akkanuma naa taati. Yeroo kana jinniin kun yookaan immoo seexanni kun nama fakkaattee dhuftee kan isheen natti mul'attu. Yeroo natti mul'attutti biyyan barbaadetti ishee erguu nan danda'a jechuudha. Fakkeenyaaf xonqaayin tokko namni seexana kanaan hojjetu biyya kana taa'ee biyyoota adda addaa xonqaa jiranii wajjin karaa ishee kana wal quunnamuu hin danda'a. Lammaffaa mana barbaadeef iddoo barbaadeef rigee miidhaa barbaachise geessisuu danda'a jechuudha. Ergan baradhee booddee seexana 16 yookaan jinni 16 kana kitaaba koo kana waliin fudhadheen gara biyya kootti galee. Gara biyya kootti gaafan galuu biyyi dhaloota kootii kiristaanotaan marfamanii jiru turan. Akaakaan koo baay'ee nama xonqaa'ee nama cimaadha. Akka raboota maddiin isaallee mummuraa kan ta'e biyya rabootaa keessa waggaa dheeraa kan jiraatedha. Haa ta'u malee biyya keenyatti amantaa kiristaanaa kana balaaleffachuudhaan amantaa isaa nama baay'ee babal'isaa ture. Haa ta'u malee yaalii baay'ee kiristaanota warra dudduuf turan irratti godhaa ture. Akka barbaade qabachaa ture. Akka barbaade booji'aa ture. Yeroo biyya kootti galuu akaakaan koo akkasinaan jedhe ture. Doonnaan jedhe osoo hin dhalatin dur biyya kana keessatti namoota baay'ee booji'eera jedhe. Namoota baay'ee ati argitu kun hundumti isaaniiyyuu amantaa keenya kanatti hin jiran turanii naan jedhe. Haa ta'u malee ergan biyya arabootaa kana keessatti turee galee booddee namoota kana baay'ee isaanii booji'een jira naan jedhe. Amma garuu naan jedhe qeenxee kan jedhamtu tokko dhuftee lafa qabattee jirti jedhe. Biyya qabattee jirti jedhe. Isheen qeenxee jedhamtu kun garuu akka kanaan dura ani qabachaa ture sanatti naa qabamuu diddee jedhe. Maaliif ennaan naa qabamuu diddee manatti ergaa hin danda'amuun manatti ergaa hin danda'amnee waa'een jira kana naa galuu dideera jedhe. Kanaaf iyyuu naan jedhe akaakaan koo. Jirattiin kun isumarra darbitee iyyuu naannoo kootti dhuftee immoo sirba ishee banattee jirti jedhe. Guyyaa ani waaqeffannaa yookaan immoo kadhata mataa kootii qaburra fiddee kadhata keettee jedhe. Naannoo mana keenyaatti iddoo afuritti waaqeffannaa qabu warri qeenxee yookaan kiristaanonni kun jechuudha. Lafiitii mana keenyaa duuba mana keenyaa garasi garanaan mana keenyaarra mana nama dhuunfaa dhuunfaatti waaqeffatu. Yoom waaqeffatu guyyaa kamisa kamisa saatii tokko hanga saatii sadii hanga saatii afur akkana waaqeffatanii galu galgala galgalaa jechuudha. Akaakaan koo kun yookaan immoo maatiin koo kun immoo galgala guyyaa kamisaa sana irraa kaasanii waaqeffannaa mataa isaanii qabu yookaan hadaraa kan jedhamu taa'aa bulu turanii jechuudha. Haa ta'u malee jirri kunis warri qeenxee kunis jira kanaan mormuudhaaf jecha guyyaa sanarra fidanii waaqeffannaa keewwatan. Yeroo isaan achi kabaroo isaanii tumanii waaqeffannaa isaanii jalqaban akaakaan koo yookaan maatiin koo hin jeeqamu turan keessi isaanii nagaan argatu ture. Kanaaf akaakaan koo akkasinaan jedhe jira kana waa baay'ee hojjetteera dadhabeera waan ta'eef amma immoo
ishee ati baratte kana sheexana kana yookaan jinni ati baratte kana itti ergine jirattiin kun ashii dhabamutu irra jiraataa jedhe. Utuu jirattiin kun garuu ashii hin ka'in waaqeffannaan keenyaa kun waan itti fufuun ittiin fakkaatu naan jedhe. Kanaafuu kana balleessuudhaaf meeteetti baratte dhufte kanaan yaalii goonannaan toleka anis kanumaaf hin baratte kanumaaf na barsiiftan waan ta'eedhaaf maal rakkoo qaba jedheen guyyaa kamisaa tokko irra galgala tokko gadi teenyee jinniin koo yookaan seexanii koo 16 turte waan ta'eef 16 ishee kan 4 qoonnee 4 warra fiilafiitii keenyaatti ergine kiristaanotaatti 4 warra duuba keenyaatti 4 warra bita keenyaa 4 warra mirga keenyaatti erginee teenya turre haa ta'u malee gartuu 4 kana keessaa gartuu tokko duwwaatu yaalii xiqqoo ishee godhe dhufe. Yaali isheen gootee dhufte attam gootee dhufte jennaan jirattiin jilbeenfatte akkuma teensa gara jira qabdeen olitti lindee hirribatti buufnee yaada ishee harkaa waliin dhoofnee dhufneen hin jette. Isheen iddoo sadii garuu dhadhabnee dhufneen hin jette. Warra iddoo sadii dhadhaban keessaa tokkotu dhufe ture. Attam gootee dhufte jennaan homaa gochuu hin dandeenye jette maal ennaan. Maal karaan ol seenan hin jiru jetti maaliif ennaan jirattiin balbala ishee dura karaa ol seenan duratti abidda qabsiifatte balbala ishee duraa abidda tachuu ol boba'a nuti immoo humna abiddaa kanarra darbine ol seenuu waan dadhabneef dhiifnee dhufneerraa jette haleelooyyaa. Isheen lammaffaa immoo otoo attam gootee dhufteettaa jennaan isheen immoo nuusumaa gochuu hin dandeenyetti maal ennaan maal jirattiin mana isheetti kellaa ijaarrattee jirti jette. Maanni kellaan ennaan kellaadhuma ijaarrattee jirti haa ta'u iyyuu malee kellaa kanarra naanna'ee kan jiru immoo ibiddatu irra jira waan ta'eef humna ibidda kellaa kanarra jiruuf jecha nuunoo kellaa isaanii seenuu hin dandeenye jette ameen. Inni nu wajjin jiru isa jinnii moo'u isa seexana moo'u yesuus keenya haleelooyyaa haleelooyyaa. Isheen sadaffaan moo dhufte atuu attam gootee ennaan nuusumaa gochuu hin dandeenye jette maaliif jennaan yeroodhuma ol seenuudhaaf jennu. Nama hundumarra ibidda jiraa jette ijoollee daa'imni dhuunfaa dhuunfaatti ibidda qabdi jette isheen abbootiin ibidda qabu jette harmootiin ibidda qabu hundumarraayyuu dhuunfaa dhuunfaa isaaniirra ibiddi jiraa jette isaan immoo ibidda kana keessatti fiiganii affiiganiitu iyyuu jette hiriyyuu hiwwatu jette haa ta'uyyuu malee humna ibidda isaaniirraa akkan ol boba'u kanaaf jecha ol seennee waan tokko utuu irratti raawwatee hin dadhabnee dhufneera jette ameen. Inni isinii wajjin jiru ijoollee waaqayyo wajjin kan jiru kiristaanotaa wajjin kan jiru haleelooyyaa isa jinnii moo'udha isa kiristaanota irra goree ibiddaan gadi ittisuudha isa jinnii gadi ittisuudha isinii wajjin kan jiru ibidda isinii wajjin kan jiru isa tonqaa'i moo'udha isinii wajjin kan jiru isa anaan jilbeenfachiiseedha ameen haleelooyyaa. Meeshaan itti hima waa tokkotti mudhibe gaafa sanaa attamittiin jiratti kana duukaa kan jiru kun humni jiratti kanaa jedhe kaakaangoo. Jinni keenya moo'eera yookaan immoo jinnoota keenya injifateera jedhe karaa keessa dadhabameera waan goonu hin beeknu kana booddee jedhe faladhamnee itti dhiifne jechuudha waa'ee keessaniif yaalii baay'ee gochaa turreerra jechuudha. Ammayyuu isinitti nama kiristaanonni baay'een waa'ee kiristaanotaatiif ammayyuu gadi ciifamaan jiru hojjetamaa jedhu kallattii baay'eedhaan anatu dhiise malee akka koo kan ta'an xonqaa'onni baay'een kiristaanota addunyaa kanarra jiraniif hojii guddaadha kan isaan hojjechaa jiranii garuu waaqayyo gara keenya. Garuu waaqayyo ibiddaan nu marsee jira garuu waaqayyo lolaa keenya haleelooyyaa. Meeshaan argama baay'ee isinitti himuu barbaada utuu arganne jinnii kanaan kan inni goonuun isinitti himuu barbaada mana nama dhuunfaatti isin arganne gatii ta'e utuu arganne kiristaana maraachisuuf itti ergaa turreera jechuudha maraachisuuf itti ergaa turreera akkuma kana maatii tokkummaa qaban addaan diiguudhaaf abbaa manaaf haadha manaa addaan diiguudhaaf haasaa isaanii yaada isaanii wal jira dabarsuudhaaf itti ergaa turreera akkuma kana. Waldoota kiristaanaatti ergaa turreerra jaarsolii waldaa kiristaanaa luboota keenya paastiroota keenya wangeelaa'oota keenyatti ergaa turreerra warra dura deemtota ta'an kanatti kan inni erginuuf jira kana yoo qabannee jenne jira kana yoo salphifnee jenne warra kaan qabachuun yookaan immoo amantoota warra kaan qabachuun salphaadha waan jennuuf jira kanattillee xiyyeeffannee hojjechaa turreerra. Akkuma kana jinneen kun yookaan seexanni kun qoricha mana namaa keessaa awwaaluu dandeessi. Waan an barbaade ergan hojjedhe booddee kitaaba kanarra yoo hin kaa'u kitaaba kanarraa fuutee dhattee mana nama barbaade sana keessa awwaaluu dandeessi. Mana nama sanaa keessa yeroo awwaaltu namni mana sana keessa jiru fayyaa akka dhabu nagaansa akka jeeqamu gochuudhaaf itti ergaa turreedha jechuudha. Akkuma kana kiristaanillee qabeenyaan akka ol hin guddanne gochuuf itti ergaa turreedha. Fakkeenyaaf kiristaanni tokko qabeenya qaba yoo ta'e kallattiin hin beekamneen qabeenya isaa akka inni of hirkaa dhabu gochuudhaaf. Itti ergaa turreerra jechuudha kallattiin hin beekamne utuu hin beekin qabeenya isaa akka of irraa dhabu gochuudhaaf itti ergaa turreerra jechuudha haa ta'uyyuu malee
atau jumale jinin kun har ayu hojjecha jirti attimitti jila oolere yoo jettaniif qorichisa isinum harka jira an isinin jedha amen mee qorichisa isinittima isiniif isinittimuun barbaada qorichisa namicha tokkotu jira ture innis akkuma keenya tun kaayida jinni 12 yookaan seexana 12 hojjeta ture namichi kun manni isaa karaarra ture karaa makiinaa irra ture kanaafuu namichi kun waa baay'ee namoota naannoo sana jiran irratti dalagaa ture yookaan hojjechaa ture kiristaanota san naannoo isaa jiran irratti jechuudha namichi kun makiinaan deemee dhufee waggaatti yeroo 2 yeroo 3 balbala namicha kanaa duratti galagala dhiiga nama baay'eetu balbala namichaa kanaa duratti dhangala'aa ture kiristaanonni baay'een kan nagadan kassaranii rakkina guddaa keessa kan galan hedduu turan waaqayyo garuu saba isaa hin gatu waan ta'eef hin dubbate gaaf tokko akkas jedhee waaqayyo kiristaanotatti dubbata ture gana maneenatti mujjate kun afuurri mana nama kanaarraa ka'u isiniin kan dadhabsiisaa jiru dhiigi nama baay'ee akka dhangala'u kan godhaa jiru isa kanaadha yoo isin na kadhattanaanii hafuura kana nan kaasa naannoo keessan irraa jedhee waaqayyo isaanitti dubbate kiristaanotatti gaafa itti dubbatu kiristaanonni silayyu lafa isaa dhabanii rakkachaa jiru waan ta'eef akka tasaa mana namicha sanaa gara sagalana mana kiristaanaatu jira ture akka ni waaqayyoon kadhachuu jalqaban yoom galgala yeroo hundumaa waaqayyoon kadhatu turan yeroo waaqayyoon kadhatan mana namichi sanaatti harka qabanii ifatu turan isa booddi namichi inni xonqaa'een kun anis xonqaa'ee dha hin amanne waan ta'eef gara mana isaatti na waame yoom bara 92 jechuudha gara mana isaatti na waame gaafan naqu tamaamnaan jedhe kanansi waamee fi amma jinnii kootu akka durii hin jiru yookaan seexanii koo akka durii hin jirtu humnaan jedhe maaliifi hin jedhin mee kitaaba keessan gadi kennaame jennaan naa kenninaan gaafan ilaalu kitaaba isaarratti jinniin dhuftee gaafa naa mul'attu afur duwwaatu naa mul'atte namichi kun 12 qaba ture. Amma garuu kan natti mul'ate afur duwwaadha jinniin isa 8 jala baddeetti maaliif attam taatee dhumte jinniin keessanii 8 keessatti nam'itee jedhee kan gaafadde isa booddee ishee abbeen dubbatinaan jedhe maalinnaan yoo dhuma kana jedhetti tokko fidanii ollaa koo kana kaaniitu isheenuu mana koo garasii garanaa dhufte sum yeroo isaan jettu jinniin kana jalaa babbaddee dhumte jedhe egaa ijoollee waaqayyoo saba waaqayyoo ilaa maqaa yesuus seen yeroo jennu kana. Mee qilleensa kanarratti harka keessan ol qabaa ifadhaa yeroo namoonni nu kadhachiisan jedhan kan waan salphaa fakkaachuu danda'a egaa maqaa yesuusiin inni nu jennee kadhannu kun jinni irratti gufuu guddaa akka ta'e isinitti himuun barbaada jinni mana namaa keessaa akka balleessu isin irratti hojjetu irratti ibidda akka ta'e isinitti himuun barbaada kanumaan jinni mana namicha sanaa keessaa badde hin dhabamte jinni afur duubee tafee kadhannaa guddaa taasisaa bulle guyyaa sana. Ani ganama kee mana kootti nan galee bara 93 namichi akkanatti kiristaanota irratti hojjechaa ture kun du'aan lafa sanarraa godhaan ani immoo bara 93 gara gooftaatti dhufeen jireenya argadhe ameen haleelooyaa kanaaf iyyuu inni isinii wajjin hin jiru gootadha inni isinii wajjin hin jiru lolaadha ameen.